Yooyaa akka fuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaaf bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha akkuma baratame miidiyaa keenya ala qilleensaa irratti hoggayyuu yeroo mara kan isiniif dhiyaatu qophii keenya marii baratamaadha. Egaan guyyaa har'aa kan immoo qophiilee keenya hundumaa halduree xumurannee gara istiidiyoo kanaatti argamnee jirra. Waa'ee dargaggoota biyya keenyaa irratti wanta mari'annu tokko tokko qabna. Eeyyenga akkuma jette kun qophii keenya marii baratamaadha. Har'as gaa an boonsituun Magarsaa waa'ee kiyya mirgaan hordofaa wajjin qophiilee keenya haala miidhagaa ta'een qopheeffannee dhiyaannee jira. Maarree qophiilee keenya kanatti akkasiin bohaartan akkasiin bashannantan shakkii tokko illee hin qabnu. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Egaa boonsituu torban kun torbee baay'ee dadhabsiisaa ture. Ati immoo kolfitee hin beektu baay'ee dadhabaa turte. Akkamsiif ture torban kun daawwattoota keenya? Maal jedhee sitti hin beekta gaa sirraallee kan hin argaa ture yeroo mara fuulli kee hidhamaa ture. Baay'ee gaafan si argu immoo suma sana caalaayyuu baay'ee dadhaban tureeni. Wanta hin jedhee sitti hin qabu gaa waa'ee kana. Otoo daawwattoota keenya dadhabsiisuu irras gara itti seenneeti maal sitti fakkaata? Egaa wanta qabatteetu gama keetimtu jalqabamee gaarii natti fakkaata. Hayyee mee maal wal tokko iyyiitii wawwaadhu eessa jirtu jedhii dargaggoo gaafadhu. Gaariis ta'u hamaa wanta tokko barta qaamaan hin barbaadin chaatii irratti agarta. Dargaggoon eessa jira? Oolmaa isaa guyyaa guutuu. Suuraa kee dhufa jedha. Utuu haati isaa duutu. Nyaatatu irraa ol qaba. Bilbilarraa boquusa. Utuu ilbiisa jala kaaniyyuu ijaan argeen hubatu. Butee maqoonqoo buusa. Suuraarraa akkan itti bareedu rifeensa isaa muratee itti jira feedii. Irra keessaan malee bilchaatina qabu keessa isaatu dheedhi. Sagalaf xiqqaam akka durbaa xuriin irraan buutii shartiin saadii. Garuu hajaasaa dhumaniiru mana keessaa walittaan sun uffata kaalsii torban sadii. Ganama kaanaan suuraa guyyaa laaqanaaf teessi. Suuraarraa marbaadha lafatti malimmoo geessi. Ta'aa ishee naannessitee fuula kaameraa cuftee of agarsiisaa jirti. Gaafa manatti galtu immoo golaaf gorduuba gidduu deemu qodaa caccabsuun goolti. Maarree akkas jettee manaan dabbaramnu biifeerra taphanna. Ittiin deemuun na jibbisiisnaa malee veetiyyuu qabna. Meekaappii wanti fuulaa homtuu ishee hin hafu wanti akka dibataa garuu qodaan miiccafe. Shiroonuu hin mi'aawu ishee harkatti gurata. Nuti mana keenya bishaanan bu'aatiin rifeensa miiccanna. Maaloo dhiisaa sobaa waanuma hin dandeenye maaliif ol hiixannaa? Kana faatu jira nu bira nu dhaggeeffadhaa mi'aa fira. Shamarree tokkotu hojii ajajamtee sodaa abbaa isheetii haadhaaf tole jettee. Haatis akkas jettee. Ani dadhabeeraa mi'arruma keetii nuuf hojjedhu mooqii. Ofis daddarbachaa akkuma akka isaatti bulluqarra keessee teessee chaatii gooti. Yeroo inni gaggaafatu teelegiraamii kuusee ergeefii sagaleessa. Akkam jirta dammaku nagaa kiidhaa bareeddu. Onneen kan kuuse malee beeki kan biraa yaaddu. Isheenis hin jette akkuma akka riitu. Ooko naa jirtaa mootii. Faara ishee argannaan deebisee ittiin jedhe. Maal hojjettaa piizzaa yennaa qofaa taate nan dhufaan barrisaa. Isheenis hin jette akkuma of agarsiisaa. Shaaworii fudhee beenaan nan dhugaan soofarra ciisaa. Harka koo ol fudhachuun na jibbisiisna narmee na bira teessee dugda koo naafte. Qalbii na tameera garbuutti fakkaannaa shiroo fuutee moofte. Jetta afaan ishee guuttee akka waan aannan dhugduu itittuu qabdu mana. Gad baatii bakkee teessi boroodhaa fi balbalaan mana gad dhiiftee banaa. Haati ishees dhuftee hojii ishee agartee kan mooqamaa jiru shiroo ta'uu bartee abiddarraa fuutee achi gad darbatte. Ammaal see jirnaan maal hojjechaa jirta? Yaada maalii qabdaa qalbii kee qircitee dhibbatti ofirta? Itti arrabsoo liqistee maazarii. Ergaa dhaqiin dhageessu ajaja gootu uffatta. Yeroo nyaatamuu buddeenaa qaaruu guuttee cuffatta. Akka nama waa beeku har'a bada dheeratta. Otoo makaatee fuute ati kadhaa'ee galta. Du'a koonarraa idaa ergaa mana gargaarre akkuma akkaarii jedhee gaabii afarsee asii arrabsoo luqqisa mana keessaa faazarii. Sababa arrabsoo irbaata lagattee kakistii tokkittiin isa silaa arte hundumaa dagattee asii chaatii gochaa nyaata ishee eegalte. Innis akkas jedha akka waan dhugaatti ani injiinaradha konkolaataa manaa biyyeetiin qabaati. Naannoo keenyatti dhufeessi fuudheensi bashannansiisa. Bakka tifeete bakka yaadde mara geessee anuus hin gammachiisa. Waaw odeeffadheen quufumaa yoomiyyuu waa'ee annanuma kee dhugaa ammuma keetii meenaaf ergimee suuraa kee. I'm sorry my love. In arginin ture mte kesti kee dhuguma. Eeyyaan nan dhugaan jira shaaworii fudheen bee ammuma. Maazariitu naaf dhiqaa ofiin dhiqadheen beeku. Akkamittiin na suuraa keessiif ergaga naannoo manaan eegu. Maal akka barbaaddu fedhii keenyatti himi ani iyyuu siin bita.
Faamiliin gaafatiin anumatti maddu mormaayyuu siin cita. My heart lubbuu koo jettee galtee barreessitee seentee koomentii jalaan tikistiin immoo naannoftee bareedaa akka wal arginuuf nu mijeessime haala tikistii viiksii keessa haaraa qabadhuuti kottuu mana keenya biraa naannoo keenya keessa ollootiin goomattuu danuu isaanii jira utuu isaan ilaalanii si waliin hambaa gaafa hundumtu nu waa'ee koodeessuun manaa gadi ya'a. Jedha safuu gatii wanta akka ajaa'ibaa. Waa miidhagduu na gammachiiseera midduu nama dhiba. Garuu moo maal seeti? Ana rojiin qaba yemmuu nachi boommoo gar malee dadhaba. Suufii yuun baafadhuu kopheedhaan nan ciisa. Viyeetii koo yoo fuudheen galuu bakka hojjettaniisa. Ergaa akkas ta'e maaliifun goonuuree bareedduu koo bor wajjinii wookii. Achumatti wal arginuure ni beektamni mandara New Yorkii. Natti tola ture yoo tuutii har'aa naaf mijatu gorii. Garuu bakka mukaan taa'u nan sodaadha munkii. Omaa sodaatini lama taanii deemnaa waliin gochaa wookii. Otoo na agarti naatiitii naan jetta isa fiilmii hojjetu wayyoonni gurrookii. Qallina isaaf jecha moo mana cuutii barbaaduun ittiin hodhuuf uffata overlookii. I'm sorry my love naaf mijatu amrii laayikaanti bareedaa koo because boroojiin naquu abbaan mana jira natti ta'eem rakkoo egaa gaafa si mijatu I promise hin dhanna hoteelicha saaraa achitti waliin bashannanna wajjin suuraa kaanaa. Miimii na hubadhu maaloo bareedduu beekii hambiziidha. Buukirra jira maree qarshii tokkoon qabu waan amma giibiidha. Beektaa baankiin biyya keenya baay'ee nama laatu wal faana gabbaase. Anis deddeebiidhaan baasuuf yeroo hin argadhu maalati yoo naaf naate. Erga wal beellamanii ijaanis wal arganii utuma wal ilaalanii wal bira darban. Gaafa ta'uu didu akka isaan yaadan eegaa wanti nutu garaa ishee keessatti waan meeqa dubbattee isheen kan guutu. Barnama siseem suuraa kee ilaalee wantuma akka dinqii maali kun gurraachi wanti jafin tolle gabaabaa akka dinqii. Innis lafa halkee mataa isaa huqqachaa sagalee fuudhe. Dimbiitii simbiraa fokkistuu addunyaa isa ofaan battaa akka gadhe. Chaayinaan si hojjettee itti artifishaalii goote. Kanaaf balali'uu yaadda akka waan hunda moote. Isa immoo diddibattee baatee meekaappii galtee shaaworiisa. Otoo ofirraa hiiqxee immoo fuulumti kee kun jaldeessa fakkaatee nama kufalchiisa. Maaloo sinuu maaltu si fakkeessee ilmoo simbiraa achirraa oguuttee mateessaa akkam kagaattira. Anoo yaaddaan ture dhufeessi argullee abjuu kootiin iyyuu argeera akka itti fakkaattu adurree. Isheenis hin jette aartee moof hin jira. Dhiifama naa godhi balleessaan na bira akka arraba keetiif suma qofaa dhiira xiqqoo gad of qabi kan sa caalu jira. Qallina koo tuffachuu dhiisii irra deddeebii jedhi waaqaaf galannaa ta'u. Silaa kan namaa dhiisii kophee nu siree jalaa siin bahu. Waa'ee koo maal si galche fokkisaa akka cubbuu asan jira jettee poosti goota akka waan qabdu lubbuu. Namuma argansee bakka beellamaa dhufe nan arge karaataa akka raatuu isa balbalee gochuudhaan sireerraa kufe. Alloolan jaalladha akka jaakii asaa yoo baay'ifte immoo gaa'iffi biikeen godha haakii. Ana tamma keeti gaafan si amanee bakka kana dhufe namumti akka kee kun dhalachuumti isaa kun maal ta'a yoo hafi karabaatii dharrabnii ittiin shamizii hidhatta dhiirina isaarraan kan kee joormaayyuu sun barbaachisu dadachaaf ta'e uffatta. Oduu dandeessa haga dandeessu oolarra basitti kenne maal daddaftee dubbattaa dhalachuun kee hin tolle aniyyuu siin jenne. Bakka hin qaqqabne yaaddaa wanta ittiin dhameen argachuu barbaadda. Inaafsisuun hojii keetii yeroo mara yoo na buna danfistee kan akka keessa galii wajjin hamiif teessa balbala. Isayyuu anatti immoo dhuftee warqee moof gootaan diyaaspooraa bakkee suuraa kee qofa miti lafattis bifa gee bagan dhufee arge. Utuu dhuftee mana keenya faazariin jooruu horii hidhuudhaaf inni barbaacha dheerinna raba keetii jabbii dhuura darbee anaaniyyuu na taphachiisa tapha utaalchaa soba keessaa adii bakkeetti mul'atu. Annamuma kijibdu argaan kun jaallatu. Eenyuun goyyumsuuf yaalta gaafa jecha akka raatu ana qashtii dhiisii maraatuun karaa irraa isaa dhabsiin taatu. Yaa gurra koo arramuu maal dhageessa? Kana kitaaba godheen seenaa isaa barreessa. Si soban jaallatu wayyoo kaan badeera. Somni kan keetii immoo akka gaafa qabu ija koon argeera. Hundumaa koo mataa balleessaa isaa dhiisee dhagaa akkas jedhee achii as deebisee. Lafatti sargeera fokkistuun gadiiti baay'ee galatooma warri na dogoggorsitan suuraa ishee gootan ediiti jedhanii sobaan mataa wal xaxanii wal gudunfaa oolu deemsa galman qabu daandii dukkanaarra dadhabbiidhaan jiru bakki argama isaanii onlaayinii gubbaa iimoo fi feesbuukii garuu kitaaban beekan baasanii ni ilaalan waraqaa fi luukii akka kaadhimamaa PhD fi maastarsii hojii isaa godhatee onlaayinii irra oola bara kana dargaggeessi. Qabna dhaloota akkasii isa waliin dha'u galaan jira se'ee isa manaa ba'u
utuu koochoon baasiin jedhu ofiin joo bira irra barraan dammaqne garuu yennaa gaafattee fiigichatti immoo jira. Egaa boosistuu qophii nuti yaarraaf qabannee daawwattoota keenyaaf dhiyaanne kana fakkaata ture. Eeyyengaa qophiilee keenya haala isaan bashannansiisuu haala isaan bohaarsiisuu irraa mo'aa tokko akka isaan baratanii fi abdii guddaan qaba. Ani garuu kootiin asiin nagaatti dhaabuun barbaada. Ati garuu wanta daawwattoota keenyaan jettu yoo qabaatte itti himtee utoo sagantaa keenya xumurree gaarii natti fakkaata. Baay'ee gaariidha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiilee nuti irraaf qopheeffannee kana ture. Egaa yaadi keessan nu cimsaa nu jabeessa waan ta'eef yaada keessan nu kennuu irraa of hin qusatinaa jecha gamanummaan miidiyaa keenya kana akka sabskiraayib nu gootan akka nu hordoftan isin affeera. Torbee qophii biraatiin akka walitti deebinutti nagaatti.